موم أكميتي ولي قالوا ديتي مالتو ولي قلتي أرمو إسا أوركي أرمون درماهو تكوتوكوس تكوما هنكبو مالو خرجا أرمون جل كبو ملمان أرمتي تكوما غو بارس بوري تكوما غو تكوما مالتو دور كأما غرابي تموتو أتيان خي أما مالي يان خي يرو أما تنا مالي يعني كي كورموت أكورموت يعني كي يا أصوبلي سومن من فدابر أصوبلي سومن أصوبلي كي بليساي إنو فدا أكمل فيدا بليسمان من فدا تيسة ما فيدا بليسمان تانسان دفوري وريكا مان دفا لكورا هنگ وريكا ملبوتين دفا بليسومن راجن أني فدو دام بليسمان دفا يسيدا qophii sagantaa bilisoo tiib qophiin sagantaa bilisoo tiib yeroo isaa eeggate kan isinii darbuudha. Naafotu qabnaa naare anan garree if garsiisuure anan barree if barsiisuure didirriisee dhufa labsee abbaan biyyaa kee abbaa saarra marsee didirriisee dhufa labsee abbaan biyyaa kee abbaa saarra marsee. Egaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota bilisootii fi ashamaa akkam jirtu kun qophii marii keenya kan guyyaa har'aati. Qophii marii keenya kan guyyaa har'aa irratti keessummaa tokko qabannee isiniif dhiyaannee jira. Egaa daawwattoota hordoftoota bilisootii fi keessummaan keenya kunoo eenyu jechuun keessaniin oolu. Keessummaa keenyaas eenyu akka ta'e asumaan kan waliin ilaallu ta'a amma xumura sagantaa keenyatti dhufaana turaa isiniin jenna. Kun qophii sagantaa bilisoo tiib. Qophiin sagantaa bilisoo tiib yeroo isaa eeggate kan isinii darbuudha. Naafotu qabnaa naare anan garree if garsiisuure anan barree if barsiisuure didirriisee dhufa labsee abbaan biyyaa kee abbaa saarra marsee didirriisee dhufa labsee abbaan biyyaa kee abbaa saarra marsee. Hayyee baga nagaan istiidiyoo bilisootiifitti nu argamtee yeroo kee aarsaa gootee istiidiyoo bilisootiifitti nu argamu keetiif hedduus galatoomis hin jenna. Dursaa mee maqaa kee eenyu jedhu hordoftoota keenyaaf wal bari. Maqaan kee Abdii Sabaa jedhama. Oromiyaa keessatti dhalatee guddadhe. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota bilisootii fi keessummaan keenya qayyiruu Oromoo maqaan isaas Abdii Sabaa jedhama. Egaa gaafii fi deebii har'a haala jiru irratti keessattuu yeroo hedduu waa'ee seenaa ni dubbanna. Gootowwan dabrellee ittiin dhaadanna. Egaa gootowwan keenya kuni hoo yoom wareegama of duuba deebine jechuudha. Yoom wareegamanii akkamiin wareegaman kan jiru of yaadachiisuun dirqama tahaa jechuudha. Irra guddaan keenya ittiin dhaadanna, ittiin boonnee afaanii oduu godhannee ittiin jiraanna malee yoom wareegame, eessatti wareegame, akkam keessa ture, maal irra ture kaja'amu inni beeku muraasa tahuu danda'a jechuudha. Kanaaf seenaan gaa isa darbees yaadachaa, isa amma jirus barreeffachaa yoo deeme bareedaadha. Kanaaf of duuba deebinee gootowwanuma keenya kan ittiin dhaadannu kana wal yaadachiisuun waan nu barbaachiseef har'a isachi dheertu fagoo bara dheeraa osoo hin taane as dhiyeenyuma kana warroota wareegaman keessattuu akka uummata Oromoo ija uummata Oromoo duratti warraan bebbeekamoo uummanni Oromootis onnee isaa keessaa qabuu fi beeku irraa nama lama qabannee dhufnee jechuudha. Sababni isaas wal yaadachiisuuf isaan lamaan qofaan nurraa wareegame kajuuf gaafin jiraachuu ni mala. Garuu isaan lamaan qofaami wareegamni ilmaan Oromoo kumaatamaan jira. Kanarraa immoo hanganuma wal yaadachiifne isa kaanillee duuba kunne seenaa kana barreessuu qabna kajuufi gaafii fi deebii irraan tanaa qabadhee keessummaa keenyallee istiidiyoo bilisootiifitti affeerradhee isiniif dhiyaadhee jira. Ammallee gaafii deebiin keenya ni eegallaa nu hordofaa isiniin jenna. Kun qophii sagantaa bilisoo tiib
qophiin sagantaa bilisootiif yeroo isaa eeggate kan isinii darbudha. Eena bootu qabnaa naare. Anan garree if barsiisuure. Anan barree if barsiisuure. Didirrisee dhufa labsee abbaan biyyaa kee abbaa saarra marsee. Didirrisee dhufa labsee abbaan biyyaa kee abbaa saarra marsee. Hayyee Abdii Sabaa. Mee Oromiyaan maali? Oromiyaan biyya. Oromiyaan dhugaadha biyya. Egaa amma biyya taatee jirti. Intaan yeroo ammaa Oromoon reebamaa jira, ajjeefamaa jira. Kana keessa jira. Oromiyaan biyya yeroo jennu yoo maal taate biyya taati? Yoo dhugaan ba'e. Dhugaan akkamiin ba'a? Dhugaan egaa warri garaa bitamu kun dhiiseetuma dhugaarra dhaabbatee falmuu qabaan jedha. Warri garaan bitame. Warri garaan bitame kun eenyu faadha? Fakkeenyaaf egaa warri garaan bitame kun yoo falme Oromiyaan biyya taati jette. Warri garaan bitame kun eenyu faadha? Aywa baay'ee galatoomne. Warri garaan bitame anuma bitama jedhee ammasuma wajjin haasaatuma oolee achi garagalee maallaqa fudhadhee diina sitiri. Akkamiin bitamuun fageenya qabu maallaquma guddoo maallaquma. Kanuma naa keenyaan kun na fakkaatteetuma dhugaa jalliseetuma. Dursa beekaafiin kee kun waan biraa natti dhalee jira. Namni kaa bineensaan horiidhaan gargar godhu maali? Yaadaan namni nama erga tahee namummaa isaatiin uumamee dhalate akkamiin bitama? Ha bitamu gabaa geeffame horiidha. Dhugaa keetti namni kan maallaqa tamanu jira. Kan maallaqa tamanu jira mire akka qabeenyaaf yeroo ammaa namni wal caala. Namni dhugaaf qabsaa'uu fi namni maallaqaaf qabsaa'u yookaan ofii qabsaa'u garaa ofiitii qabsaa'u wal keessa jira. Atama dhugaadhumaatu si ijisiisa akkanumatti ati dhugaa fayyii taame kan garaa fiyye. Bareeda. Ammoo afaan Oromoo haasa'a. Namoota bitamu kana horee namoota fakkeenyaaf amma bitamu jennee jira. Namni bitamu kunis garaajiidha. Garuu uumama keessatti namoonni bitamu kun namoota akkamiiti? Siimee jira bara. Anama afaan Oromoo haasa'a malee. Yoo namni waan hin fedhu sana naa guutu waan fedhii keetii qaba. Atis waan fedhu qabdaa mire waan fedhii kiyyaa yoo naa guutu bitameera jechuudha beeki waan sana fudhadhee gahee kiyya baadhee garuu seenaa dagadhee akkasitti. Bareeda. Fedhumatee guuttachuudhaaf fedhii saba guddaa kana awwaaltee irra jettee akka feetetti sirbitaa jechuudha. Akkaan. Kana jechuun nama of jalaa badee jechuudha. Nama of jalaa badee. Nama of ta'ee hin jiraanne. Warra akkanaa kana mee akkamiin ilaaltaati? Warra akkanaa kana of beekaa seenaa qoradhaa jennaan qaba. Egaa daawwattootaaf hordoftoota bilisootii fi gaaffii fi deebiin keenya ammas kan itti fufu ta'a amma xumura sagantaa keenyatti hordofaa isiniin jedhe. Kun qophii sagantaa bilisootiif. Qophiin sagantaa bilisootiif yeroo isaa eeggate kan isinii darbudha. Eena bootu qabnaa naare. Anan garree if barsiisuure. Anan barree if barsiisuure. Didirrisee dhufa labsee abbaan biyyaa kee abbaa saarra marsee. Didirrisee dhufa labsee abbaan biyyaa kee abbaa saarra marsee. Ammallee mee Abdii gaafiin qaba. Gaafiin an qabu gootawwan keenya kanaa yeroo hedduu ni faarfanna. Ittiinis horra. Onnee teenya keessa jiran jenna. Afaaniin ni odeessina. Wayaallee ni tolfanna. Ni uffanna. Isa kanaaf seenaa kanaa gaafii akkuma achi dheeressee gootawwan dabreerraa osoo hin taane asuma dhiyeenya kana waggoota 4 kana keessatti warra gartee wareegan ija uummata Oromoo duratti bebbeekamoo Oromoolleen ittiin dhaadataa gartee akka gaariitti onnee dhaloota Oromoo kana keessa bu'eerraa keessattuu artistoota keenya nama lamarraa hin gaafii fi deebisii godha. Artistoonni keenya kunis eenyu? Hacaaluu Hundeessaatii fi Daadhii Galaan jechuudha. Isaan kanarraa fakkeenyaaf isa kaan kuni nu yaadachiisaa jechuudha. Kanaaf gaafii isaan kanarraa godha ittiin dhaadanna uffatarraa kaayyanna waa hedduu ni jenna garuu maal hojjetanii akkamii wareegamanii bara kam keessa wareegamanii isa jaamu warroonni hedduu yoo gaafatan deebii waan kanaa hin qabani. Kanaaf isa kanarraa hin gaafii fi deebisii godhu. Mee Abdii kiyya Daadhii Galaan yoo wareegame
Galatoo midhaadhii galaanii bara isaa wallaalus bara 2019 wareegame. Akkasuma fakkaata akka mataa biyyaatti yaa'oo kana qoradhee illee hin jiru. Hin beeka garuu isa. Daadhii galaan bara kam keessa wareegame, ji'a kam keessa, guyyaa kam meeqa, akkasuma akkamitti wareegame? Gaafileen kun kana. Qabsoodhaan wareegame. Bara inni itti wareegame bara 2019 keessa wareegame. Ji'aa fi sa'aatiin itti wareegame beeku. Egaa daawwattoota hordoftoota keenya wanti jennu asiinuu baatee jirti. Isinis isin biraan namoota hedduu biraan akkanumaatu jira. Garuu waan ofii dagachuuni of wallaalu, of jalaa badu. Namni of jalaa bade yeroo hunda of hin danda'u, hin dhaadannaa. Wayarraa tolfannee uffannaa ni odeessina malee seenaa gootawwan keenyaatii fi isa dabre akkamiin wareegame, maalirra wareegame, bara kam keessa wareegame. Isa ja'amu fudhannee onnee isaaniitiin of taanee jechuudha. Kan nama of jalaa badetti osoo hin taane nama of tahee waa hojjetutti waa hojjechuu hin dandeenye. Sababni har'aan tanaas yeroo dhalli teenya goleelee Oromiyaa garaagaraa keessaa wareegamtu wacuu qofa taateef kana. Fakkeenyaaf amma taateewwan Wallagga keessatti ta'u, Walloo keessatti ta'u, haalli nuti amma keessa jirru yoo ilaalle inni kunuu nuuf ifaa jechuudha wanti nuti keessa jiru. Sababni namni seenaa ofii hin beekne waa hojjechuu irratti rakkoo qabaa jechuudha. Kanaaf seenaa keenya dubbii keenyatti deebinee qorachaa isa ammaas barreeffachaa yoo deemne gatii gurguddoo qaba waan jiruufi seenaa kana kaasuu barbaada. Kanaaf isinis toorarra warri jirtan, warri nu daawwataa jirtan, egaa abdiin waan inni jedhe dhagaa jirtan. Anammoo amma isinii deebisuuf hayyamamaa miti. Isinis jalatti yaada hirmaannaa waan kana yoom daadhii galaan yoom wareegame, bara kam keessa, guyyaa kam keessa, ji'a kam keessa isa jedhamu jalatti deebii nuuf laataa deemaa isiniin jenna. Kanaafi kuni wal yaadachiisu jedhama. Isa kanarraa ammallee gaaffii deebii itti aantu qabna. Gaaffii deebii keenya kan itti aanus kanumaan kan wal fakkaatu. Artistii Hacaaluu Hundeessaa namni hin beekne hin jiru. Artistii beekamaa onnee dhalootaa keessa jiru. Wayaarraa tolfattanii uffattanii jirtan. Garuu isa kanaas wal yaadachiisuun dirqama waan ta'uuf nuutu of jalaa badeega. Laalla ayidoolojii dhalootaa quba qabna. Kanaaf gaaffii kana kaafne seenaa ofii dagachuun hin ta'u jechuu barbaadeera. Kun qophii sagantaa bilisootiif. Qophiin sagantaa bilisootiif yeroo isaa eeggate kan isinii darbudha. Naafootu qabnaa naare. Anan garree if barsiisuure. Anan barree if barsiisuure. Didirisee dhufa labsee abbaan biyyaa kee abbaa sarara marsee. Didirisee dhufa labsee abbaan biyyaa kee abbaa sarara marsee. Eeyyegaa abdiin sabaa qayyiroo Oromooti. Qayyiroo Oromoo ta'ee daadhii galaan wareegama isaa isa kana qorachuu, hubachuu irraa maaltutu laaffisame akka heetitti sumatti hin deebi'a. Soo gaaffii keenyatti hin seenne dura. Seenaa gootota dhugaadha hin qoranne. Qoradhees immoo irra hin geenye. Kanaaf kana baay'ee ilaaleen jiru. Hayyee abdii galatoome. Mee artistii Hacaaluu Hundeessaa beektaa? Sirbuma isaatiin eessa beekaa? Maaliigaa maal godhare? Ni jaalattaa? Hin jaallannaa wanni goonu hin jiru. Akkamii wanni goonu hin jirre? Du'ee mire? Wareegamee jira. Wareegamee jiru. Wanni godhan hin jiru namoota numa du'a. Seenaa goota wareegamee bar dhala jirtuu baasa. Dhala jirtuu baasa. Akkamii wanni goonu hin jirre? Amma yeroo ammaadha. Yoo of duuba deebiin Oromoo ta'an gorra jiraa jenna. Bilisoomnee irraa jenna gar tokkoon. Isee takka. Ofumaa keenyaaf amma hoggan siinaa so'ate hoggan intarfuuna gootu sodaachaatuma sitti haasa'a. Maali yeroo ammaa Oromoon wal nyaataadha. Oromoon wal nyaataadha. Akkamii wal nyaata? Akkuma ammas hin jedhe garaa bitamu jira mire. Garaas ni bitama Oromoon ni jira afaan Oromoo haasaatuma garaa bitama. Wanni ati jechaa jirtu Oromootu yeroo ammaan tanaa tana aangoorra jira jennaa jette. Oromoo aangoorra jira ka jenna jennu kana Oromoo aangoorra jirtu tana nuti sirna cabsineeti bakka san kaayyanne warra bakka san kaayyanne jira bakka san.
ni jira jechuu dura ka ofii keenyaa bakka san cabsinee ka sirna nu miidhaa ture kan nu gabroomsaa ture kana isa kana cabsinee namni bakka san kaayyanne ni jira. Ni jira jechuu dura bari kaayyattee isa jennee ka akkana jennaa jirra aangoorra nu jira jennaa hajuu kana akkana jechuu dura gaa isa kana Oromoon qabsooytee cabsitee ofiisiitii filattee akka isii tolutti ka bakka san kaayyattee akkas jettu ni jira. Oromoon silaa walii galtee hin jiru beekte walii hin galu yoomuu yaadni yaadus waan biroo ni yaadus waan biroo. Oromoon soo walii galtee amma gabrummaa jala teessee miti akkuma taatee yaadti gaa isa maatuun anattuu yaadatee jira kun. Kamti yaadatee yoo jetti na gaafate Oromoon qabsaatuma ture wareegamaatuma dhufe isuma ammaa kanaayyuu hin beekne waan. Qabsoo kanarra ture waggoota dheeroo ture. Takka erga gabrummaa kolonii gabrummaa jalatti kufee irraa eegalee as kaasee. Kanaafuu gaafee takka diina jalattis jilbiifatee hin beeku. Qabsaatuma ture. Egaa eega sirraa kaasee hanga ammaa yeroo hedduu namoonni keenya akkuma ammaa kaafte yaada kaafte kanaa maal jedhan Oromoo walii galuu didee kanaatu nu dhibee kanaatu nu rakkee akkas jedha. Garuu Oromoon akkamitti walii galuu dide maaltu walii galtee Oromoo isa dhoorke Oromoon durumaahuu tokkos tokkummaa hin qabu maaloo kana jedha. Oromoon jalqabuma ilmaan Oromtichaati tokko ta'ee dhala dhiigaa fi lafeedha. Asmaani maaltu walii galtee dhoorkee irreedduu keenya akkana jedha. Ani akka kiyyatti yeroo ofitti deebi'ee dhugaatii jedhu bal'oo Oromummaan ta'a. Inni atis yoo ofitti deebitee dhugaa kee dubbatte maal ta'a? Oromuma san ta'a. Akkasii miree duuba maaltu walii galtee nu dhoorkee maaltu tokkummaa nu kadhachiise sababni waan kanaa maali? Oromoon tokkummaa qabu boorras boorri tokkummaa qabu. Tokkummaa maaltu dhoorke? Ka amma garaa bitamutu. Ati yaadni kee amma maali? Yaadni kee yeroo ammaa tanaa maali? Yaadni kiyya. Ka Oromootti. Akka Oromootti. Yaadni kiyya gaa osoo bilisoomne ilmaan fedhaa bara. Osoo bilisoomne. Osoo sabni kee bilisaa ilmaan fedhaa. Akkamiin feeta? Bilisummaan ilmaan fedha. Teesseetuma feeta. Bilisummaan taa'isaan dhufure wareegamaan dhufa. Lukkuurraa hanga wareegama lubbuutiin dhufa. Bilisoomne irraa jennee. Taa'anii fedhuudhaan bilisummaan dhufa eessa jira? Bilisoomne irraa jennee gootota keenyaa fi waraana adda bilisummaa Oromoo itti raadhaa jini. Eenyu akkas jeegalche? Warra Angorra jiru. Warra Angorra jiru. Bilisoomne irraa galaa jedhee maal akka Jawaar Mohaammed fa'aa warra bilisummaa barbaadan amma booda ifa guyyaa ifaa qabsu yaaddaa deemaa jennee ma. Bilisoomne irraa warri bilisummaa barbaadan amma booda ifaa qabsiifadhaa deemaa jedhamaa viidiyoon Jawaar Mohaammed ni jira. Inni haajuu mareeree ergasii inni nu maal ta'ee jira? Saayilentii ta'ee jira. Laal nama waan takkaatu jira. Namoota dhugaa fi sobni walitti harkaa laaqamee fi warra dhugaa qabatee deemuutu jira. Warri dhugaa fi sobni wal harkaa jalaa walitti laaqamee qof jiru hunda maal keessa jira beektaa? Abjuu jireenyaa keessa jira. Abjuu jireenyaa jechuun maal jechuudha? Bara beelaa maal jedhan biddeena halkan abjuun nyaataa buluu jedhan. Warra akkasiisanii fi warra gartee dhugaa ofii qabate warri dhugaa ofii irratti ciccakon hooree har'a hoo maalirra jira warri akkas jee maalirra jira waan kanarraa wanti si galu ni jira. Warri garaaf bitame osoo of ta'e osoo of bare osoo oromummaa ofiitiif dhaabbate baay'ee gaariidhaan jira. Kana ta'uudhaaf maal ta'uu qaba jetta? Kana ta'uudhaaf of ta'uu qabaan jaaga. Hayyee naa galatuun of ta'uu qabdan isinis anis isinin ja'a. Kanumaan ja'anii hayyee asumaan carraa kanaanii gama artistii keenya Hacaaluu Hundeessaa isattis deebisa. Mee artistii Hacaaluu Hundeessaa dhaloonni Oromoo uummanni Oromoo addunyaarra jiru hundi ni jaalataa. Onni isaa keessa jira shamisaa sirraa tolfata waan gara baraatu sirraa godhatu ittiin dhaadatu ittiin odeessu qabateeti pirofaayilaas godhatanii deemutti jiru. Egaa haa godhatu malee bara inni dhalate guyyaa bara inni wareegame guyyaa ji'a isaan
hin beeku irra guddaan nama keenyaati jechuudha. Duruu dagatee jechuudha biyya. Kanammoo akka dagatu waan beenyuuf si gaafata of yaadachiisuudha jechuudha. Walumaa galattu mee artistii Hacaaluu Hundeessaa biyyoorraa salphisu yoom wareegame? Ji'a kam keessa guyyaa kam bara kam keessa wareegame inni? Ji'a fi guyyaa isaa yaadadhu. Sa'aatii isaas yaadadhu. Bara kuma lama digdama wareegame. Bara kuma lama digdama wareegame. Halkan. Guyyaa fi ji'a isaa yaadadhu. Yaadadhu. Ayyee bareedaadha. Abdii Rijaa sittin deeratu asii kana caalaadha. Egaa mee seenaa ofii qorachuun, seenaa ofii dagachuun miidhaan inni qabu maali? Seenaa ofii qorachuun bu'aan inni qabu hoo maali? Seenaa ofii qorachuun baay'ee barbaachisaadha. Ani amma egaa akkuma dalaatu ijoollummaa isatti jira seenaa kiyya qoradheetu hin beeku. Seenaa ofii yoo qoratani gabrummaan dillee kun nurra hin deemtu. Yoo qoratan. Seenaa ofii yoo qorattee bara. Gabrummaan tun nurra turtu jechuudha. Nurra turtu. Amma sababni seenaa sana qorachuun kute maali? Egaa kun durumaa kaaseeti malee har'aa miti. Osoo seenaa qoranne ta'ee osoo barnoota barannee seenaa qoranne ta'ee akkuma namas hin jedhu wanni akkan lafarraa nufitu gootota keenya lafarraa wareegisu hin jiru sin jedhu. Ayyee kanaafuu maal ta'uu qaba? Kanaaf seenaa qorachuu qabnaan jedhu. Ayyee nu galatoomii Abdii Rijaa. Egaa gaaffii deebii nu waliin gootee qophii sagantaa bilisootii fi keessattuu istiidiyoo bilisootiifitti yeroo kee aarsaa gootee nu argamu keetiif irra deebinee maqaa daawwattoota hordoftoota bilisootii fi akkasumas uummata Oromoo bal'aatiin hedduu galatoomi siin jenna. Galatoomii galanni kee bilisummaa haa ta'u. Ulfaadhaa galatoomaa isinis hojjettoonni bilisootii fi baay'ee isin galateeffadha ulfaadhaa. Anaaf jalqaba kaameraa dura bahuun kiyyammoo. Kanaaf dogongora kiyyaaf immoo na uffalchaa jechaa. Gara fuulduraatti seenaa qoradheen dhufaa waan jedhu. Ayyee galatoomii. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota bilisootii fi sagantaan keenya gaaffii fi deebii seenaa ofii isa dabarsine gartee dhiyeenyuma kana yaadachiisuuf har'a qabannee isiniif dhiyaanne. Gaaffii kanaaf deebiin isaa argamuu baatullee har'atti isiniin deebiif. Sababni isaa isinis itti yaaduu waan qabdaniif. Viidiyoo itti aantu marsaa itti aantu irratti gaaffii kanaaf deebii isaa waliin qabadhee kan isiniif dhiyaadhu ta'a. Hamma xumura sagantaa keenya kanaatti nu waliin warri turtanis galatoomaa galma keessan bilisummaa haa ta'u jechaa qophii bilisootii fi isa hafan waliinis turtii gaarii isiniin jenna nagayatti. Kun qophii sagantaa bilisootiif. Qophiin sagantaa bilisootiif yeroo isaa eeggate kan isinii darbudha. Egaa akkuma beekamu bilisootiifiin sagantaa qophii isaa irratti qophiilee garaagaraa oduu, seenaa, waalaloo, warraaqsa, marii haala yeroo irratti hundaa'uun yeroodhaa yerootti isin biraan gahaa turuun keenya beekamaadha. Bifuma wal fakkaatuun ammas kan duraa caalaa sagantaa saba bal'ifachuuf sagalee uummata isaa ta'ee tajaajiluun qophii ta'es ba'uuf haala gaarii qophiirra jira. Yoom kana qofaa bilisootii fi rakkoolee uummata Oromoo biyya keessaa falaa kan dur caalaa jala bu'ee uummata isaa uummata Oromoo biraan ga'uuf hifannoo yookiin nuufii tokkoon malee qeyyiroof qarree bilisummaa Oromoon dabaalamee as ba'uuf qophiirra jira. Maarree lafaa fi iddoo jirtan hundarraa sabboontonnii fi qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo hunduu dandeettii fi beekumsa qabdan hundaan irratti hirmaattanii waan dandeessaniin nu jajjabeessuun dirqama Oromummaa ta'uu isin hubachiifna. Qophii sagantaa bilisoo TV irratti kan isiniif darbu haala yeroo Oromoof Oromiyaan keessa jirtu ilaalchisee sagantaa oduu dabalatee qophii marii qeerroof qaree bilisummaa Oromoo amajjii 23 bara 2023 miidiyaa bilisa sagalee uummata Oromoo bilisoo TV irratti kan eegalamu ta'uu isin hubachiifna. Yoom kana qofaa
amajjii 23 bara 2023 irraa eegalee qophiin marii qeerroo fi qarree bilisummaa Oromoon dabalame haala yeroo Oromoo fi Oromiyaa keessa jiru ilaalchisee gaafa guyyaa jimaata yeroo hunda isiniif darbu ta'uu isin hubachiifna. Maarree Bilisoo TV'n aadaa, duudhaa, seenaa, sabboonummaa Oromootaan cobxee fi coba jirtu deebisuuf murtii isaa hidhatee rogeeyyii fi ogeeyyii sabboontota ilmaan Oromootiin faayamee kutannoof murannoon as ga'ee ba'ee jira. Maarree lafaa fi iddoo jirtan hundarraa sabboontonnii fi qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo hunduu dandeettii fi beekumsa qabdan hundaan irratti hirmaattanii waan dandeessaniin nu jajjabeessuun dirqama Oromummaa ta'uu isin hubachiifna. Fiixa kallattii Bilisoo TV wiixata hanga kamisaatti waaree booda akka lakkoofsa Habashaatti sa'aatii 10 irratti akka lakkoofsa Awurooppaatti sa'aatii 4 irratti yeroo hundaa kan isiniif darbu sagantaa oduu ta'uun isin hubachiifna. Kun qophii sagantaa Bilisootiif. Qophiin sagantaa Bilisootiif yeroo isaa eeggate kan isinii darbudha. Bilisoo TV jajjabeessuun dirqama dhaloota Oromoo addunyaarra jiru hundaa ta'uu isin hubachiifna. Kun qophii beeksisa sagantaa Bilisoo TV kan ammajjii 23 bara 2023 irraa eegalee isiniif darbudha.